boota gareewwan kubbaa miilaa Oromiyaa irratti akkasumas kilaba Manchester City Nico Orelin keessattuu bara kana Manchester City keessatti yeroo gaarii dabarsaati jira taphataan kun amma garee biyyaalessaa Englandiif waamichi kan godhameef Eddoo Reece James taphataan kilaba Chelsea tapha Chelsean gool 2-1 Liverpool injifatee irratti miidhamni waan isa mudateef Eddoo taphataa kana Nico Orelin amma garee biyyaalessaa Englandiif akka taphatuudha. Leensaan garee biyyaalessaa England Thomas Tuchel waamicha kan taasifaniif jechuudha. Taphataan kun ganna 20 irratti argama garuu dandeettiin akkasuma cimini taphataa kana kan Manchester City keessatti argaatee jiru garee biyyaalessaa England keessattis irra deebi'aa fi kan eegamu tapha michooma kamisa dhufu Wembley irratti Wales waliin taphatanii fi akkasuma gulaalli waancaa addunyaatiin Latvia waliin taphaa qaban irratti Nico Orelli jalqabarraa ni hiriirsuu jedhameetu eegama jechuudha. Taphataa dargaggeessaa garee kubbaa miilaa garee biyyaalessaa England fi kilaba Manchester City ta'e kana jechuudha. Odeeffannoodhuma Manchester City wal qabatu biraatiin Rodri argannaa taphataan kun ammallee miidhamni isa mudatee jira. Miidhamni waggoottan as dhiyoo taphataa kana mudataatii jiru gatii kaffalchiisaa jira. Gatii kan kaffalchiisaa jiru kilaba isa Manchester City akkasuma garee biyyaalessaa Spain taphataan kun bara 2024 badhaasa Ballon d'Or fudhatee jira. Bara 2024 shaampiyoonii Awurooppaa yoo taatu Spain taphattoota murteessoo garee kanaa keessaa tokko ture. Sanaan ala Manchester Cityn waggoottan bara darbe malee bara darbe Liverpool shaampiyoonii Premier League England kan ta'e dura jechuudha. Waggoota afurii walitti aansee liigichaan shaampiyoonii ta'uun isaa ni beekama. Taphataa murteessaa kilaba kanaati. Sarara gidduu irratti Rodriin yoo jiru sarara gidduu irratti Kevin De Bruyne bakka jirutti Manchester Cityn injifannoodhaan kan beekamu. De Bruyne umrii isaa deemuutiif wal qabatee sarara gidduu irratti iddoo sana sirnaan buudhaan keessattuu Rodri iddoo sarara gidduu sirriirra taphataa Kevin De Bruyne darbee yeroo inni sarara qarqaraa fi akkasuma gara fuulduraatti bahee taphatu ni jiraata. Taphataan kun Manchester City keessatti hagam takka murteessaa akka ta'e bara dorgommii darbee taphoota inni hin jirreen Manchester Cityn hagam akka rakkatiin argineetii jira. Inumaayyuu bara dorgommii darbee waancaa malee yoo xumuru dhiibbaan taphataa kanaa yookiin jiraachuu dhabuun Rodri ifatti kan mul'ate jennee kaasuu dandeenya. Amma miidhamni isa mudate kun taphoota itti aananiin hagam direerraa akka fagaatu ifa ta'uu baatus taphoota lamaan gulaalli waancaa addunyaa Spain qabduun ala akka ta'edha. Leensaan garee biyyaalessaa Spain Luis de la Fontaine kan dubbatanii federeeshiniin kubbaa miilaa Spain ibsa baaseen akkas jedhe Rodriin sababa miidhamaatiin garee tiin ala ta'ee jira jechuudhaan ibsa kan baase. Taphataan kun umrii 29 irratti argama. Akkuma dura kaase miidhamaan taphoota hedduu osoo hin taphatin ture. Miidhama yeroo dheeraatiin booda bara kana gara Manchester City keessattuu torbeewwan lamaan sadan dabarsine kana keessa gara taphaatti deebi'ee ga'umsa hamma ta'e fooyyee ta'e mul'isaa ture jira. Tapha Manchester Cityn Brentford reetiin ala goolii 1-0 mo'ate irratti daqiiqaa 21ffaa irratti miidhamee dirreedhaa ba'e. Yeroo sana miidhamni isaa agasmara salphaa cimaa kan taanedha kan eegame ta'us garuu miidhamni taphataa kana maashaa isaatiin wal qabate miidhamni kun haga kana jedhamu baatus taphoota lama garee biyyaalessaa Spain ala akka taasisedha kan ibsame. Taphoota lamaan gulaalli waancaa addunyaatiin Joorjiyaa fi Bulgaariyaa waliin Spain qabduun ala akka ta'edha kan himame. Taphataan kun akkuma dura jedhee Spain keessatti akkasuma Manchester City keessatti taphataa murteessaa ta'uun isaanii beekama. Leensaan garee biyyaalessaa Spain Luis de la Fontaine akkuma Rodri miidhamaan garichaan ala kan ta'e taphataa sarara fuulduraa kilaba Barcelona Lamin Yaamaliin wal qabatee iddoo isaa taphataa biraa waamuudha kan himanii. Taphataa sarara fuulduraa kilaba Celta Vigo kan ta'e Borja Iglesias taphataa jedhamu bakka Lamin Yaamal akka waamanidha. Yaamaliin wal qabatee akkuma jedhan La Liga Spainin Barcelonaan goolii 4-1 Sevillaa tapha injifatame irrattis taphataan kun jiraachuu dhabuun gatii isaan kaffalchiisee jira. Taphataa murteessaa ta'uu isaa waggaa darbee kaasee mul'isaati kan jiru. Ammas gareen biyyaalessaa Spain Lamin Yaamal dhabuu isaatiin rakkachuu akka hin oolledha kan himamaati jiru. Taphataan dargaggeessi qaxaleen garee kubbaa miilaatiif abdii ta'e kun saboota garaagaraatiin maqaan isaa miidiyaa hawaasaa irratti kan haasamaa jirudha.
ga amma miidhamni isa mudate kun cittoo irratti fantoo ta'uudhaan taphatichi taphoota gulaalli waancaa addunyaa biyyi isaa Speen taphattuun ala akka ta'edha kan himame. Odeeffannoo biraatiin taphataa ganna 21 garee biyyaalessaa Arjentiinaatiif waamee arganna. Taphataan kun Lautaro Rivero jedhama ganna 21 irratti argama daandii irratti buskuuta gurguruurraa ka'ee amma garee biyyaalessa Arjentiinaatiif waamameeti jira. Taphataan kun egaa River Plate keessa taphachaatii ture. Keessattuu kilaba kana keessa taphattoota gameeyyii hedduu taphatee darbe. Inumaayyuu Arjentiinaan yeroo baay'ee Boca Juniors fi River Plate keessaa taphattoota garee biyyaalessaa filuudhaan kan beekamtu liigii biyyattii keessatti lifama kilaboota jajjaboo jiran keessaa akkuma La Liga Spain, Barcelona fi Real Madrid kilabiin gurguddaan Arjentiina yookiin kilabni guddaan Arjentiina River Plate fi Boca Juniors kilaboota jedhamanidha. Kilaboonni kunniin taphattoota hedduu baasuudhaan gareewwan beekamanidha. Gareewwan taphattoota as dhiyoo gareewwan kanneen keessaa ba'an yookiin River Plate keessaa ba'an keessa kilabni taphataan amma maqaa isaa isiniif yaamaatee jiru Lautaro Riveroon isa tokkodha. Taphataan kun egaa waggaa muraasa dura daandii irratti buskuuta gurguruudhaan maatii isaa fi akkasuma ofii isaatiif jiraachaa ture. Garuu yeroo inni waggaa 14 ta'u almost waggaa 21 waggaa 7 dura jechuudha daandii irratti wanta kana gochaa kan ture yookiin buskuuta gurguree maatii isaa fi of jiraachisaa kan ture. Waggaa 14tti dandeettii isaa ilaaluudhaan River Plate taphataa kana garee isaatti kan make. Guddinni isaas baay'ee saffisaa ture. Bara 2021 gara garee jalqabaa River Plate'itti guddachuu danda'eeti jira. Garee jalqabaa keessattis yeroo hin fudhanne filannoo jalqabaatiin keessattuu bara dorgommii darbe taphataa filannoo jalqabaatiin garee kana tajaajilaa turedha. Leensaan kilaba kana Dimichlis taphataa kana akkaan itti fayyadamuudhaan filannoo jalqabaatiin akka tajaajiluuf kan filani. Amma immoo waamichi garee biyyaalessaa Arjentiinaa irraa isa qaqqabuudhaan garee biyyaalessaa Arjentiinaa kan Lionel Scaloniin durfamu waancaa addunyaa bara 2026 irratti akka hirmaatuuf waamichi taasifameefii jira. Lautaro Riveroon Arjentiinaa mandara Moreno kan Buenos Aires keessatti argamtu keessatti kan dhalatee guddate. Kubbaa miilaa fedha qaburraa kan ka'e qarqara galaanaatti kan taphataatii ture. Achi booda gara akaadaamii galuudhaan amma sadarkaa guddaatti garee biyyaalessaatiif waamee taphachuudhaaf carraa argateetii jira jechuudha. 83 30 irratti yaadonni isin nuuf barreessitan hedduun isaanii nu qaqqabu.